Ishraaq TV Boroo Ulamaa'ii Ibsituu faana ilmii. Asumatti nuti ijoollee as iidu turre beeytee. Gizee iidaa kana ka faantaa fi dinnicha waxii fi maarree maarree jejjennee magaalaa keessaa nyaanni manaa nutti hin mul'atu beeytee, kanuma magaalaa keessaa ka bocolaa sun malee jechuudha. Sani ka dinnicha waxii kana nyaannee nyaanneeti gaafas shilingiidha. Nuti shilingii ka qabnu seeneetuma ka nyaanne anaaf ijoollee takka. Isaanis niiroo 8 qaban, anis niiroo 4n qaba. Gaafa niiroo 4 waa bitu. Gaafa niiroo 4 waa bitu, ani niiroo 4n qaba, ijoollee lamas tan hojii jirtu niiraa 8 qaban. Wali shilingii guutuu diddee kaa. Isaa maallaqa binna kaa nyaanni ammas nyaachuu waan namaa. Akkinuma nuun jette intalti, yookaan isinii tuma yookiin taan. Ahaa, jiru nyaatanii. Nyaanne bar, nyaachuu eega nyaanne booda kan maallaqa qabnuuf itti nyaaguu as baafne dhabne uka. Intala gamanaa fi gamana firru maal haallee ardumaan kunne ka. Eenyu nu haadha qabu. Cahaatuma kaafteeriyaa seenne. Isin jalaa mukaan isinis. Hii, hogguu kaafteeriyaa seenne, kaafteeriyaas dheeyineetuma tatteenye. Hogguu nuti tatteenye qaruuraa faantaa takkaa jira bakka nuti tatteenye, namaatu dhugee kute. Qaruuraa faantaa tana kaasuma nuti tattaphannoo lafa buutee cabxe. Haaree. Warri kaafteeriyaatis kaa qaruuraa cabsan jedhanii ijoolleen takka nutti himan. Osuma ijoolleen sun itti himtee isaan nutti as hin deebine, nuti gurbaa tokko qaruuraa cabseenneetuma harka qabnee itti geessine. Gurbaa maallaqa kafale kaa, innis harka keenyaati maallaqa sunuun qabu. Hin qabnu, ni dandeenya haree, amma cabuus hin dandeenyu. Gibbiidha ammas kaafteeriyaan. Gurbaa qabnee hoggutti geessine. Gurbaa haa maallaqa fidi, ani hin cabsine, tiyyaa miti, isaan cabsa kaa nutis. Gurbaa shiboon shiboo wanneen haadaan wanni itti hidhanii sansalata tokkotti hidhanii achi ta'anii oolan guyyaa. Akka qaruuraa caalaa qaruuraa sun maallaqa itti kafallu eessa jiru? Tanii inni raabbanne sun kunoo tabiyyaatis. Bismillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Irra deebinee walitti deebinee jirra waan ta'eef, irra deebi'ee baga guyyaa jaalatamaa fi kabajaa kaafaa kanaan isiniin ga'e jechuun barbaada. Eid Mubaarak. Yaa'u yeroonis yeroo baartiiti. Ani mudannoon guyyaa iidaa qabu lama. Takkaffaan lachuutu gaafuma ijoolleeti, eega guddanne mudannoo hedduun nu qunnamtee hin beektu. Takkaffaan gaafa ijoollee gizee iidaa kanaan qaliit manarra deemanii kadhachuu jira. Nuti hanqaliit manarraayis akkasitti kadhachuu abbaan kiyyaas nutti hin dhiisu, rabbi rahmata haa godhuufi. Ummaan tiyaas akkasuma. Yoo obboleeyyan keenya naziiba gaafas badriumaa fi faatee heerumee isaanuma ta'e malee nama biraatis irraan fudhannu, isaanumaan nuu kanna, gandarraas deemnee ifiifis kadhachuus hin feenu. Kana anaa fi mucaa ollaa teenyaa takkaa jira, Zeenabaa Massaay Liinaa intalasii. Maallaqa gizee ganaa inni baatii takkaa fi lama hafe maallaqa wali qaban. Maal maal sunuu eessa wali qabanna, mana kana duuba baarzaafii takkaa jira. Baarzaafii sun lafa keessa qonnee feestaala keessa keenyee guyyuu sumoonii agarru. Niiraa 4 agarru. Niiraa 8 agarru. Guyyuu baankii. Akkaawuntii teessatti. Akkaawuntii teenya jechuudha. Akkaawuntii gaafas yaa Oromiyaa baankii fi nigdii fi siinqees hin beeknu. Ichi wali qaban. Osoo akkana wali qabannu amata meeqa akkasuma wali qabachaa turre. Amata tokko ammoo kan nuti ichi qaban walitti qabannee jiru, Ramadaanii fi obboleessa kiyya kunii fi obboleessisii nu jala hatanii guyyaa iidaa dhabnee guyyaa guutuu booyaa oolle. Nu jala hatanii guyyaa iidaati. Nu jala hatanii guyyaa guutuu booyaa oolle. Maallaqa nu jala fudhatanii isaan fagoo kochiisan. Osuma guyyuu dhaynee bannaa miree bakka sun. Wajji taphanna ijoolleedha, dhaqaniituma gadanii fudhatan isaan nu jala. Maalanillee maallaqa hedduu miti, garuu kan nuti gaafas keessattii fi waan ijoollee taaneef guyyaa sun amma harka namaa eeggachuu ta'an. Saniif hedduu aarre, akkasitti harka namaa eeggachuus hin barre waan ta'eef akkasitti aarre. Talamadaa ammoo osuma gaafa ijoollee shuumaa ni beeytanimi. Isaa huccuu iidaa isa biratti hodhanne gursumitti. Huccuu san mursiifannee anaa qabu laanuu hedduu mursiifate. Mursiifannee huccuu iidaa kan osoo nuti guggutiin akkanatti eeggannu, gibbuma qe'ee tanaa gala gaafas inninis huccuma iidaa tan nuti muranne kana dizaayinii hariyaa dhufe hodhuun hin beekan jee. Huccuu sun ammaas eessatti agarra? Obboleettii tiyya guddoo tana faaxee isiituu dadari baratti. Huccuu akkana shushubaa qabdu takka hodhattee fitti. Huccuu san gisee agarsiisan inninis ganda kana garaa hodhuun hin beekaa isiniif hin hodhanu hin jee. Kan hin beekne. Fuudhee akkasii saniin hodha jee guyyaa iidaa gisee galgala ta'e huccuu hodhuu wallaale. Inninis ganama iidaa ammaas gaafa turyoo galgala huccuu jala keenya hin rafin waan inni seenu iiduma kanaa huccumaa fi nyaata beekna. Nyaataas kan manaatii miga. Foon manaa nyaannu bayyaanatii alaatii fi dinnichi waxii sun nyaanna. Sununni birqiidha. Akkasitti guyyaa san huccuu sun galgala bakka gisee nuti boonyee isa iraarsinee akka itti taanu dhabne huccuma akka hin taane takka nu kannee gammachuu guyyaa iidaa sun nu dhorke nutiis gaddaan guyyaa iidaa san dabarsine. Yaa'u guyyaanis guyyaa baroortii waan ta'eef yaadannoon ani qabu lameen kana guyyaa iidaa kan na qunname. Ayyee isinis jazaakumullah galatoomaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mudannoo tan guyyaa iidaa mudannoo jennaan gaa bohaartiin har'a guyyaan iidaa shaashaa jaa gammachuudhaan nu tatta'a. Mudannoon ani guyyaa iidaa na mudattee tan guyyaa lamadaa gaafas ammaas yeruma san ta'ee ijoolleedha. Guyyaa iidaa tokko inni dhufee iida san keessa nu sadii ijoolleen shariika achi jimaa fudhannee guyyaa sanis bakka jimuma irratti guyyaa sanis jimaa fudhannee bakka ni qamaanannee eessa deemnee haa qamaanu namni kaa isin ijoolleedha jima qamatanii jaanii beektee kaa namuu kanarraa akka nama kaa namni hamaa ni jiraami namni islaamaa tokko gizee farshoo dhuguu deemu akka waan sodaatee kaa dhokatee dhuguu tokko akkas nuuf fakkaachuu ture duraan jimaan. Akkasii bitannee feestaala gurraacha keessa kaa'annee eessa dheeyne gaara dheeyne funyaallee. Gaara ol baatan. Bakka namni siin nagarre. Bakka namni tokko nu nagarre dheeyne. Dandeessumaan jira gaara. Isaan achi dhahaa jala seennee achi guyyaa guutuu qamaa oollee galgala gabbuune. Si ilkeen isinii. Isii gabbuune saahibni kiyya jimaan isaaf dura hin beeku. Bakka ni jiraa miti booyichumatti qabe. Hay Ahoo maal taate obboleessoo nuti si aarse isinii miti dhiisaa mee jeetuma bakka booya. Nuti maal goone haa yoo nuti si balleessine dhiifama obboleessoo jennee kaa kadhanna maal feeta faantasii binnaa kaa gaafas faantaan birqiidha. Isa waan biraatti yoo. Achii karadhu karadhu didi booyesuma booyu sodaanne Dandinuu kam nun jaa. Sodaanne ana anis garaan bucbuc na jee garaan na yaasee achiin xuuxxoo bitadhee xuuxxoo garaa du'a garaaf du'a na jaanii xuuxxoo bitadhu naan jaanii xuuxxoo bitadheetiin halkan sun suuta dhokodhee gibbii teenya osoo shakamii takka dhageenye akkasii gibbii ol seenee ciise. Akkasii deebisee ammas soommana tokko mudannoon na mudatte abbaan kiyya beeytee amala isaatirraa nama jimaa hedduu qabu kan hin fadhu jimaas nama hordofu kan hin barbaadu. Garuu nuti shariikni nuti qabnu hunda jimaa ni qabaan. Waan akkas taateef bakka nuti halkan halkan beeytee atoororraa tana hin dhaqqabu atoororraa fi aboorri deebsan tana dalagarraa si hoosti warra manaatis rabbashti jeena yeemu beeytee. Abooradee haa gurguddaa deema sirraa nuti sirraa Ati hin geenye taa'idha. Carraaqii. Dubaan xiqqaa rafi gisee naan jiru haa inni rafaa jeetiin mana ol seenee Maashaallah. mana keessa ol seenee ulaa danqaradheeti furaasha kiyya fideetiin boraatii akkanatti tarrisee bistii irra kaayeetiin kophee cufaa uffadhee manarra Akka nama rafu jiru. akka nama rafuu jiruutiin kophee taan ala dura kaayee gibbii gubbaan utaalee ati hororee dhufa. Akka nama rafu jiru. Fakkeessee Dhugaa dhufee laala. gurfee ilaalu rafuu jiraadha. Deebisee halkan tokko nutumaa gibbii gubbaan seenee armaa jalaan as ba'ee mana keenya keessa abada walakkaa as ga'e haayilaandii bishaan isiniin deema. Abbaan kiyya akkanatti ala dhaabbachuu jiru kana keessa. Anumaa achiin as ba'ee haayilaandii kattiin deemaani natti as ba'ee jeebeete. Himisaa dhageenyaan rifaatuun rifadhe haayilaandii waliin caccabseetumaan akka nama sagara deemu jiru jechaatiin kutee akkasii sagaraa dhaqee ol deebi'e inni ammas rifachiisu jeetuma hosee Ammoo numa beeka. ni beeke immoo akkasiiti mudannoon tana faaraa jiraati. Salaamu alaikum narraa bawaaraa gaa. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mudannoon an qabu tan iidaatiif ta iidaa yeroo takka Harari baranna. Osoo Harari barachaa jirru ogummaan kiyyaas deessistuudha. Ammas yoo si har'a fattanamne boru iidaa jechuudha. Hoggoo si yoo si fattanamne boru iida achi nutti jechuudha. Takkaa iinneen beeynu abbaa keenyaa fi warra keenyaan adda baanee jechuudha. Iinneen beeynu naa fi Maryamaa Ammasaayi. Naa fi Maryamaa Ammasaayi takka adda baanee iinneen beeynu yeroo san nu taate huccullee nu bitame, wanni dillee nu bitame, bakki itti sagadan Harar istaadiyooma, salaata waliin eeganii akkasitti akka gursun bakka wanni hin godhani. So Harari barachaa jirru akkasii iinni nu ta'e jechuudha. Arras yoo si fattanamne boru iida. Huccuunis nu bitame, wanni nu bitame, maallaqni iidaatis nu ergame. Bakka hedduu nu dhageema takkaa warra keenyaan adda baanee hin beeknu. Gaafas manaas hin qabnu naaf Maryama. Hedduu boonyee bakka nu dhageeme, maal jedhe, silkiin nu jajjabeessan, maal jaanii nu dawwalanii, maal jaanii, guyyaa booda abbaan keenya nu bira dhufe. Akkasitti gammachuudhaan dabarsine. Kabiraa ammas kanin irraanfanne, kutaa saddeetiin baradha. Osoon kutaa 8 qara'u galgala masgiida Guraagee kanatti quraana qaraana. Sheekh Mahammad Jaama kan na qaraasisee ni du'e, amma Rabbi rahmataa godhuuf. Ganama abbaa kiyyaan nurra baha. Galgala isaan nu qaraasisa. Naafi Badiree dukkaana bulla. Abbaan kiyya bakka dhalaa kan hedduu diinii fi addunyaa irrattis ni jabeessa. Hoggaa san gubbaa nu cufama jechuun guyyaa halkan gizee rafu. Gubbaanee. Ganama ani ganama dhufanii gunurraa bana, isiin mana hartee qaqqacatee maal jetti Badiree. An dhufeetiin silaa faxara godhee qe'ee saaree deemuu qaba. Cal jeetumaan qe'ee haree kanneen abbaa kiyyaa faxaran kanneen ardii adeem jennaan gandee kanas gad dhaqe. Hogguu dhaqe baakoo rumaan caana dhufe. Baakoo ee kana cabsee baakora gantii dilbaanii narraa qabuu dadhaban. Kan faxara naa kana Badiriyaa kan nuti faxara. Ani maaliif kannaa isiin mana hartee dhufteen gootu yaa hogguun alaa mana hare maaltu narraa ita laafisoo takkaan fadha, laafisuma takkaan gandi suni ganama nuti daabboo biqeen ta'an akkanaa godhan. Laafisoo ol bakka godhatan gandi as gadi tokko saayibatii gaardooni. Akkasii laafisoo san nyaachuuf hin ce'ee dhaqee, hogguun dhaqee gandi narraa qabuu dadhabanii baakoraa na cabse. Akkasii mudannoo akkasii hin qaba. Iid Mubaarak, galatooma. Tole egaa, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh jennaa, irra deebinee Iid Mubaarak, bagatti isiniin gahee, ayyaana gaarii, ayyaana milkii, kan nagayaa, kan jaalalaa, kan badhaadhinaa Rabbi nu haa godhu jecha. Egaa keessummaanis nu biratti argamanii jiranii, itti gaafatamaan majliisa aanaa Gursumis har'a nu biratti argamee jira. Maasha Allah, inninis gaa bagatti isiniin gahee yaada inni qabu nu kan dabarsu taanaa hanga xumura sagantaa teenyaa nu faana turaa isiniin jenna. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله، أني كان مكان قياس شيخ محمد حسن ختميتين جامع itti gaafatamaa dhimma islaamaa aanaa Gursumii. Baga itti bara 1444 Iidul Fixrii kanaan baga Rabbiin nagayaan nun ga'een jaatan duraan dura. Maasha Allah. Duuba gaa wanni hin irra dhufelleen akka gaariidha. Sagantaan har'aa tuni sagantaa bareedduudha. Tan mana Haaji Ahmad Rabbi rahmata haa godhuu fi mana isaatitti gaggeeffamaa jiru kuni wallaahi haalaan nu gammachise, inumaatu waan gaarii irratti hin dhufe. Alhamdulillah. Rabbiin gartee ilmaan isaa kana Rabbiin bakkaan haa gayu. Haaskaa isaa kana gartee warra hogguu akkanatti isa yaadatu Rabbi haa godhu. Isaanilleen warra akkanatti hogguu wal yaadatanii wal jabeessan Rabbi haa godhu. Ijoolleen amma reefu tan na dura dubbachuu jirtu eenyu? Dubri isaa Maryamaa fi Faaxuma. Ijoollee amma saayitana irra guddaa ana kan qaraasise. Macallinkaa isaanii ta'an. Ijoolleen na biratti badhaasa hedduullee fudhachaa turan madrasaadhatti. Abbaan isaanii diin jaalata. Barnoota irratti jajjabeessuu ture. Ramadaanii idileenuu na bira qaraan. Roobdaadhaa fi qabuulaa fi Sumeyyaa isaan idileen jarri kuni badhaasallee fudhatanii jiran, barnoota irratti illee ciccimoodha jechuudha. Tanaafuu gaa sagantaan har'aa tanaa fi sun oguu waliin ilaallee inumaatu haalaan waan bareedduu takka, warra baranaa kan bara hedduudhaa Rabbi nu haa godhu. Uummanni gartee islaamaatis hundinuu ilmaan isaanii akkana barsiifatanii. Diin irratti jabaachuudhaan wajjiniin amantii isaanii tana ilmaan diin akka barsiisan, namayyuutu irra hidhatee karaa gaarii irratti akka deemuun dhaamsa dhaamaaf jechuudha. Kanaafuu warri kuni warra itti laallata ta'anii fi hin jaagama kiyyaan. Kanaafuu nutilleen akkasitti namuutu islaamni hundi itti laallatee ilmaan fitis akka irra barsiifatee karaa kanarra deemu tana jenna. Uummanni kun ogu takka illee amantii karaa abbaan isaanii deemu gargaarsa adda addaatiin nu cinaa dhaabbachaa jiran. Gaafa duraa Rabbi rahmata haa godhuu fi masgiida 17 gaafa duraa akka aanaa Gursumitti bara 27 dura masgiida lama qofaa ture. Lama qofa. Lama qofa. Tokko kan namaati, tokko kan Rabbiiti sunu. Sanummaanuu. Lameenummaanuu. Lameenummaanuu akkas ture. Ardhaan tana masgiida 17 jira. Maasha Allah. Maasha. Masgiidni jaha ammaas masgiid jummaadhaan jechuu keessaa. Jahanis ka jummaa. Jaha ammaas magaalaa tana qofa bicha. Akka aanaadhaatitti masgiida 380 ol qabna. Maasha Allah. Maasha Allah. Tanaafuu. Aanaa kanaati 17n kun. Akka magaalaa tanaati. Akka magaalaa tanaati. Akka magaalaa tanaati. Maasha Allah. 17 akka magaalaa tanaati. Masgiida ijaaruu irratti Haaji Ahmad. Haaji Ahmad taniin dubbachuu deemu saniif masgiida jaarru hundarratti makiinaan isaa, maallaqni isaa masgiiduma cinaa dhaabbata. Maasha Allah. Maasha Allah. Maasha Allah. Masgiida tokkoof makiinaa 60 cirracha naqe. Maasha Allah. Maasha Allah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu Rabbi rahmata haa godhuuf. Rabbi haa jaalatu. Kan amma jaaru jirru tokko ammaas akkasumatti makiinaa 100 ollee hamma inni barbaadu cirracha anaan naqa jee ballama seenee ture. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Ammas ni godhama jechuudha. Ijoolleen isaanii jirti. Rabbiin gartee akkasumatti warra faana bu'ee bakkaan nu ga'e Rabbi haa godhu. Ammallee sagantaan wanni itti dhufne nuti. Dhuftanii irra. Isin wahina gaafatte waa. Isin gaafa. Wanni itti dhufne Sagantaa. Isinii sagantaa bareedu irra dhufe. Sirri. Tan ganama kana dirree idaati irratti nu arjoomanii jiran san gaafachuu dhufne, inumaatu sagantaa gaarii irra jirtanii sanumaanuu waliin dabarsu. Sirri sirri. Sina Rabbiin gartee irra haa jaalatu, warra amataa kan bara hedduu Rabbi isin haa godhu. Nu idileetu warra baranaa kan bara hedduu Rabbi nu haa godhu. Khayriin hunda isin haa argamtu. Addunyaa akhira warra milkaa'u Rabbi nu haa godhu. Iida gaarii gartee iida fayyaa kan nagayaa, biyya teenyallee biyya nagayaa, adawwiin biyyaatii fi adawwiin diin dhabama Rabbi haa godhu. Khayrii hunda Rabbi waliin nu haa qabu. Ala dhalika subhaana rabbika. ما يصفون والسلام المرسلين، الحمد لله رب العالمين. يا عزيز يا كريم يا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. Khalid Abdallah Aliitiin jedhama. Bakki itti argamnu mana Hajii Ahmad Usmaan Jaami, magaalaa Gursum Funyaan Biiraatti argamna. Hajii Rabbi rahmataa godhuufi maatii isaa hundaanuu bakki ittiin si ga'e jechuun barbaada gammachuudhaan. Yeroon ifiin gammachuu kana agaree isaanis akkana agaruu hedduun gammada malee natti hin dhagahamu. Hajii nama gargaaruudhaan hedduu beekama. Waa hedduu naa ta'e, akka abbaa caalaa waa hedduu na godhe. Gaafaan barachuu jirus na gorse. Naas jajjabeessee hangam barnoota xumurutti illee na hojii ture. Hanga ammaatti illee akkasuma hojii jira. Hararitti gara. Hararitti mana naa kanneen Hararitti gaafaan barachuu jiru waa hunda na gargaare. Kafaltii mana barnootaatiif hunda hangaan xumurutti illee na hojii ture. Allahu akbar. Eegas booda egaa irraa fiinsi hin jiru, hunda Rabbi haatimaa nu haa tolchu. Haajii dalagatee kute. Rabbi jannata haa kennuuf. Amiin, amiin. Ibaadaa irra nama jajjabeessa. Barnoota addunyaatii fi akiraatittis nama jajjabeessa. Namni jabaatee akka argamu kaayyoonsa. Sirri. Barnoota lachuutti. Barnoota lachuutu irrattu nama jajjabeessa. Haajii anaaf barsiisaadha, abbaadha. Inni irraanfadhu. Ilmaan isaa guutuunis baga ittiin si ga'e jechuun hin barbaada. Ilmaan illee barsiiseetii jajjabeessee biraa kute. Rabbi warra caaluu Rabbi haa godhe isaanii. Amiin, amiin, amiin. Gammachuun hoggaa overtaate waan hin jiru hin qabu. Assalaamu alaikum warahmatullahi. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Jazaakumullahu khairan jalja. Egaa irra deebinee baga ayyaana guddaadhaan isiniin ga'e kan bara 1444. Egaa sagantaan teenyaa gara maayyii deebitee jirti. Haa ta'u gaa sagantaan har'aa sagantaa miidhagduu tan maal fakkaattu, ta seena qabeessa, seenaa hambaa balee cittee tan Haajii Ammassaay kheyrii fi toltuuleen inni faffacaafatee irraayis baay'ee kaasne. Silaa gaa hamma tokko irraa kaasne malee ni kaasne osoo jennee guyyaan kunuu kan nun ge'u. Haa ta'u gaa egaa sagantaan teenyaa karaa maayyiitti gara fuula garagallee jirra. Irra deebinee bagatti isiniin ga'e jecha karaa du'aayiidhaanii sheekninis kan nu goolabu ta'a. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربي قرتي أحمد ساير هنقفي ورا إيمان الرد هندا ربي رحمتها أقول إيه ربي جنة هكذا نس إيه ورا حفيفيت قرتي ربي بلنا هغنو ورا ديني في دنيان برتي ربي هقول إيه تي في خنا اللي قرتي تي في ولا خن تي في نما خدو خنا ربي نوحد ميسو خنا كنا إيه خن فلدرة اللي نوديم ربي هقول إيه أدوي ديني في أدوي دنيا لا ربي أبا من هقول خيري هند ربي ولين هقب ورا الدنيا في آخرة ملكاير ربي هقول Warra baranaa kan bara hedduu, warra bara hedduudha rabbi nu haa godhu. Kan barana abdiidha, bara egerees abdiidha, kan amatu abdiidha rabbi nu haa godhu. Khayrii addunyaa akhiraadha rabbi waliin nu haa qabu. Nagayaa fi rahmataan rabbiin gartee warra akkanatti amatu walit dhufee waliif eebbisu rabbi nu haa godhu. Addunyaa akhira rabbi nu haa milkeessu. TV kanallee, TV islaamaa kana akkana rabbi nu haa heddummeessu. Bakkaanis nu haa gayu. Namutu akka cinaa dhaabbatee ammallee kanallee bakka jiru du'aa'iidhaanis qabeenyaanis bira dhaabbatus rabbi nu haa godhu. Khayriin addunyaa akhiraadhaan nu haa argamtu. Warra gartee ummata gaggaariidhatti ilaallatee karaa isaan deeman deemu rabbi nu haa godhu. Sallallahu alaa sayyidina Muhammad. Amin. Subhaana rabbika. والسلام والسلام رب العالمين. Ya Allah. Egaa wanni hundi dubbatamee jira. Sheeninis du'aayiidhaan nu goolabee jira. Nutis gamanumaanuu hadhaammannu taana hanga xumura sagantaa teenyaa nu faara turuu keessaniif jazaakumullah khayra jecha. Wabillaahi tawfiiq. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu siniin jenna. إشراق TV ulamaa'i ibsituu faana ilmii.